Mal di dini kala. Wan menjadi wal dale. Urmo yu mama ku. Akan aja dah mencire. Cale suf alati. Tuba cuf bakti jadi. Anis. Yunuf madalu. Halu makan ke senjira. Kanaf. Furman ni ku. Malu malata. Kairuk. Ani yun si wal baru. Bayi ini titole. Halaf amalaki lali. Anis. Sin jalladi. Irgen si jalladi boda. Si jalat cukotif, gafi jalalayon sif desu. Atis, wanan tinni, narrafuratte. Usu hala kanan jirru, jalalami awa, walin antnamacu jelgamne. Harragaru, mantar gamnan, anabat itti negatti, kamprafilatte. Keiruku. Amana nabat ayetti male, nanyat anjettu. Atigaru, amana karatte nyatte. Ballesa kan ketif, walaluar mangadi gababse sif desera. Jalalam uftu walin ijarranni walin gannu jenni wada walif senni yirur yom boda nabira fagatti hiriya kega fanna mati biratimti jette nettimti manakanku genyam bilbila bilbilte garan nagamaddi yon si jala kasu fata wuda dabdi sagalila fadan wa gurrana bufti jidana firuf kanafna bilbilte barum sawo jenna na jala jallisti Ani leri fadde yuron san challi si imi manar jasa bil bilati bai inyak dun nugu rate injanje halkani kuyam be kudama e adun si bate netiru kanovte akami nubate wada kini gatte osor gan najalette anu manggatu akoji ketti rabbi si falat andurasi shakki garat nadide silamal kudari wantar bivide sabare bisuda anis karamuri rabbu mankaradda naf haba zuhire rabbu mankaradda naf haba zuhire keru herum ni badaw sontat wuttundum tu yero qaba mitire kessattu ati barakana qorma tabiyyo lesafratta barum sakya dankutte heru mafilatte kanjala lakoti afu kamam barum saketi simmarru jicci warra kessani duga sitti fakkate hingowome isansi gurgurani gabbara si nyaachuuf jecha ani garuu wannan siidha baradhu fulleetaatu barnoota keetti deebi'ii baradhu barnoonni yoomiyyuu taanan si fayyada osoo akka yeroo biraatiif haa turu hedduun si jaalladha nagaatti jaalalleegoo kan turte keeruu seeniifi gudinarsiyaanaa roobeetti kan argamtuuf jaalallee kee duraani siraajina sirooti magaalaa adaamaarra Yanni kena marte akka urri rooba imi maatsalada darra wadarraba Malif walbarane tenta egaba yaada kane kane ifdura kakaba Namni walsalatu awale ndadatu oto nukunjiru akka mi waldaba Mata walkabate, inje mukanama, situ narrafude, kamachu jodumo. Kanza lati chepe, inkarre agama, amtu sinakini, penu firrahumo. Tunis nita varti, yocheron cherate, afto koto panna, tatiya tetana. Siaka unakanku. Kan kabajaaf kan jaalala jaalallee koo kanaan akka lubbu kootitti jaalladhu tasammaadhaaf tasammaako akkan fayyaa keeti maal taata nagaa akka taatee nan beeka tasammaako baay'een si jaalladha akkan baay'ee si jaalladhu immoo beektanatti fakkaata yeroo mara si argu si waliin haasa'u si waliin yeroo koo dabarsuun natti tola keessattu bakkeewwan seena qabeessa magaala keenya keessa jiran. Walii wajjin yeroo deemnee daawwannu baay'ee natti tola. Si waliin yeroon ta'u gammachuu adda ta'e tokkotu natti dhagaama. Si dhawuun na dhukkubsa. Yeroo hedduu walii wajjin galma abbaa jifaar deemnee daawwanneerra. Ani garuu waanan bakka seena qabeessa daawwadhuuf osoo hin ta'in waanan si waliin jiruuf qofa kan hedduu natti tolu. Hedduu na gammachiisa. Yeroo ati nagatte immoo sababa hojiitiin fiildiiwwan garaagaraa deemtu. Keessi koo duwwaa waan ta'e natti fakkaata akkan waan tokko dhabeetti nuuf ilaala tasammaako si dhabee jiraachuu waan hin danda'u natti hin fakkaatu otoo yeroo hunda si waliin taa'ee natti tola
nyaatif dhugaatiin illee dhabamee si waliin otoo naasee nan qofa. Sin jaalladha tasammaa koo. Umri koo guutu si waliin dabarsuun barbaada. Yuun si dhabiin jiraadhu. Yeroo mara ija koo duraan fagaatiin si arguun barbaada. Mastiir Olda Gabriilis hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa jettee weelliste. Dhugaadha na jalaan fagaatiin. Sirbi kunis waan keessa koo baay'ee ibsuu fi baay'een jaalladha. Yeroo mara nan dhaggeeffadha. Siinis kunuu si affeereera. Hin fagaatiin yoomuu ija koo duraa. Jaalallee koo Tasammaadhaaf kan godina Jimmaatti argamu. Kan hedduu si jaallattu jaalallee kee dhugaa bishaatudha. Magaalaa Jimmaarraa. Nageenyi koo kabajaaf jaalala karaa dambalii jaalala raadiyoo Oromiyaatiin si haga'u. Maalo waa'ee jaalala keetti yoon taa'ee yaadu sammuun koo boqonnaan argatu garuu yoon barreessee bifa barreeffamaan ibsa jedhu jechuma itti fayyadamuun beeku. Jaalleeku ani qaamaanis si bira jiraachuu baadhu yaadaan daqiiqama muraasaaf illee si dagaddees si nadda ba'ees hin beeku lubbuuku seenaan waliin dabarsine. Hedduudha waan ta'eef himee yookiin barreessee xumuruu hin danda'u. Safuu ni yaadatta yoo ta'e gaafa maatiin keessan imala deemanii jennaan ati immoo ganamaan kaatee karaa dheeraa deemtee dhuftee wajjin oolle haala gaariidhaan waliin gangalannee wal dhungacha osoo waliin taphannu asii jecha wayii dubbattee jennaan anis aareetan kanaan booda siyyuun barbaadu jedhan si biraa ba'uuf taanaan atis akkan aaree fi. Yaada keessa seenuu koo hubatte harkaan akka ni gadi hin baaneef naafoo gorte immaan keessa boqoo keerra gadi lola'e gajjettee miila koo qabattee jennaan anis dafee lafaa ol si qabe achumaan ofitti si hirkise ati immoo morma koo jalatti maxxantee harka kee gara naa garasiin natti marte boo'icha keetti fufte jaalleeku hirkifattee bo'uun kee